Jummaa keessatti laazim namni tasgabbiin dhaggeeffatu qaba. Miirota qabu san hunda piloonii of keessa gad deddeebisee wayita khuxbaa geessan booda haa ajaa'ibu. Miirri achi keessaa ol utaalu kunniin sirrii miti. Yoo tasa nama harkaa baate hin ta'u. Yoo tasa nama harkaa baate hin ta'u. Rakkoo hin qabu. Garuu immoo yoo itti yaadee gizee hunda nama akkas godhu jira. Nama miira keessa galee imaama jalaa qabu. Ammallee imaamni gariin imaama dogongoraatu jira. Ummataan mee ummata jechisiise ummanni jalaa qaba. Rabbi meeqa yoo jedheen, fakkeenya ummanni Rabbi tokko jedha, ummanni inni minbara gubbaati Rabbi meeqa, tokko jedha. Ummanni achi deebisee khutbaan silaa haasawa imaamaa qofa malee ummata wajjin haasawu miti. Yoon asii kan nu roobu eenyu? Allah. Masiini guutuun kun seera khutbaa keessa hin jiru jedhan ulamaa. Kan nu nyaachisu eenyu? Allah. Ummanni masjida keessa guutuu hin jedhamu. Laazim namni tasgabbiidhaan, iddoon kun iddoo gorsaati. Kanaaf ammas dogongoroota guyyaa Jum'aa argaman keessaa tokko, namni gariin tolfadhee dhufa jedhee areeda mulluc godhee dhufa. Maasha Allah, itti nafni akka isaatti amma tokko bareedina irraa, miidhagina irraa tolfatee, dubartiin gariilleen akka nama fashion show agarsiisu deemtutti guyyaa Jum'aa huccuu keessaa kamtu bareeda, shittoo keessaa kamtu urgaaha, eessa deemaa jira namni? Eenyuun bira ka deemaa jirtu tolfattee deemtaati. Tolfachuun waan fokkataa godhatuun dhooggaadha. Namni waan fokkattuu uffadhu sin jedhe hin jiru. Garuu tolfattee huccuu keessaa kamtu bareeda, shittoo keessaa kamtu urgaaha jedhee akka nama fashion show deemutti dubartiin huccuu bifa saniin uffattee deemuun dhoorkaadha. Dhiirri gariilleen intu tolfadha jedhee areeda habaa mansuuraa, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Areeda هباء منثورا godhee dhufa. Dhiqee mullaaciidhaan mullucu godhee jechuudha. Bareedina guyyaa Jum'aa keessan galu kun sunnaa Rasuula Rabbii faallessu jedhama عليه الصلاة والسلام. Kanaaf guyyaa Jum'aa huccuu dhedheeraa, huccuu qaama hudhee qabu, dubartiin huccuu qaama hudhee qabu, qaama keessaan dubartii garii fakka surree babal'aa uffatanii dhufantu jiran. Siistama sheexaan ittiin dubartii tana qullaa oofuun, siistama sheexaan itti dubartirraa huccuu yaasu beeytanii? Gaaf jalqabaa niqaabumaa fi ijaaba uffatti. Niqaabni kun gaafa darbamuuf dhihaatu eessaa eegala beeytu? Dura funyaan kanarra as dhufa, funyaan walakkaa. Funyaantu mul'ata. Funyaan kun asirraa qabee haga asitti mul'ata funyaan. Boodarra funyaan kan asiin fiddee garsiisaa dhufti. Booda niqaaba baaftee huccuu hii akkana fuuldura gabbuufatti. Siistama ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Siistamoota shayxaanni ittiin nama baasu, istiraateejii ibliis ittiin nama yaasu jechuudha. Shayxaanni akkuma san albasriin jedhe duubatti harkisee osoo dadhabe dura si dhiibadhe akka ati garasiin baatu. Asirra gaffiddi, booda huccuu asiin gabbaafti. Adeemsa keessa rifeensi xiqqishuu mul'ata. Ergasii uffata ijaaban darbatti, uffata babal'aa uffatuu eegalti. Adeemsa keessa surree babal'aa tokko uffatuu eegalanii boodarra surreetti deebi'anii yookiin abaayaa uffatanii abaayaa kana jalaan bananii jidduudha yoo asii bubbeen irraa hafarsu surreen mul'ata. Bifa kanaan akkanatti keessaa baasaa dhufa. Wala Rabbiin Quraana keessatti shayxaana duukan deeminaan jenne bara, ولا تتبعوا خطوات, istiraateejii shayxaanaa keessa hin galinaa jedha Rabbi. Ibliis shayxaan istiraateejii qaba, istiraateejii ittiin si baasu. Kanaaf dogongoroota guyyaa Jum'aa keessaa, dogongoroota gizee hedduu namarraa mul'atu keessaa tokko, guyyaa Jum'aa uffata dubartiin waan seera Rabbii cabsu, seera Rasuula Rabbii cabsu عليه الصلاة والسلام uffattee dhufuu, shittoo dibattee dhufuu dhoorkaadha. Dhiirrillee areeda ciratee uffata tartiiba hin qabne uffatee, uffata ciccitaa, keessattuu dhiironni gariin fa'a huccuu bareechifanna jedhanii surreen isaan bitan hin beeku, akka waan addunyaa keessaa dhabame surree jilbaa ol ciccite. Surreen jilbaa ol cite, kurree jilbaatii ol citee jidduu gudeedaatii mul'ate, salaanni ati surree saniin salaatu tokkochi hin jiru. Hin jiru, Rabbi sirraan qeebalu. لأنه awraan ما بين السرة والركبة. Awraan kan Rasuulli Rabbii lafa kaan عليه الصلاة والسلام. Waan handhuura kanarra haga jilbaatittidha Rasuulli عليه الصلاة والسلام awraan. Dhiirri uffata ciccitaa uffatee akka waan addunyaarraa uffanni dhabameetti. Abboonni duraan dabarte surree jabeeffattee hidhatuun boonti turte. Ta har'aa surree gad harkiftee akkuma warri duraanii dubbatu paantii birrii 50n bite agarsiisuuf surree 5,000n bite gad harkisa. Wal jala harkaa tare jechuudha. Bifa kanaan uffanni jidduu ما بين السرة. Handhuurri keessa galee, kurreen jilbaa keessa galee, al-raajih, kurreen jilbaa keessa galee, handhuurri keessa galee, jidduu kanatti osoo waan haga saantimaallee mul'ate, salaanni kee wayita san bada jechuudha. Nama garii wayita inni sujuuda bu'u duuda isaa kanarraa uffanni ol saaqama. Salaanni kee achuma dhabama. Kanaaf Islaamummaan isii beekan malee isii eeguu hin danda'an. Asii hadiisa keessa Rasuuli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Inna rajula la yusalli lillaahi 60 sana. Namni tokko waggaa 60 salaata jedha Rasuulli. Laa yaqbalu Allahu minhu rukuu'an walaa sujuuda. Rabbi rukuu'aa fi sujuuda takka irraa hin qeebalu jedhan. Maaluma isa mudatetteen sahabaa yaa Rasuula Rabbi? Jennaan qaal laa yutimmu rukuu'ahaa walaa sujuudahaa. Haqa sujuudaa, haqa rukuu'aa, haqa salaata sanii eegeetii miti, hin eegu jedha Rasuulli Rabbi, tiksuu hin dandeenye jedha Rasuul namtichi. Haqa salaataaf kennee salaata akka Rabbiif Rasuulli Rabbii jedhanitti hin salaanne inni. Salaata ijoollee daa'ima gaafa ijoollummaa haati haadhaaf abbaan itti garsiifte beektu, ijoollummaa guddisuuf jedhanii itti garsiisan saniin waggaa 60 ture jechuudha. Kitaaba tokko hin dubbisu. Sagantaa sirna qabu kan aqiidarraa haasa'u, tawhidarraa haasa'u, ahkaama shari'aarraa haasa'u hin dhageeffatu. Daawaa keessaa kan inni barbaadu jala deemee waan baacoo, qoosaa, waan isa bashannansiisu qofa jala deema. Namni gaafa kana nama sirnaan ta'u, namni waan isa bashannansiisu qofa barbaadu. Har'a viidiyoo sirna qabdu yoo ulama'ni dalagu namni ilaaluuf hin jiru. Namni aqiidarraa yoo haasa'u namni ilaalu hin jiru dhaqee yuutuubii gubbatti. Social media keessaa kan sagantaa guddaa ammatee taa'uu danda'u yuutuubii qofa. Yuutuubii gubbatti sagantaa sa'a 1, sa'a 1:50, 50, 40 aqiidarraa kaasa'u ilaalan. Keessaa yoo namni sa'a 1 haasa'u bakka qoosaa wahii, bakka ajandaa wahiitiif ta'u qofa muranii keessaa daawwatan. Gaafa kan namni akkamii waa barata namni? Yeroo hunda huma si bashannansiisu qofa yoo barbaaddati bakka hundatti muuziqaa, diraamaa, piraankii, sheekotii keessaallee sheekotii qalladdu taphattu. Gaafa kana yoom waa barattaati? Gaafa barumsi abbaan qabu na dabbaren jedhamu, barumsi namni Rabbii fi Rasuula Rabbii irraa haasawa alayhi salaatu wassalaam. Namni yoom nama qubna garaa ta'uu qaba namni. Umrii guutuu nuti rawdatul atfaal bala tsanaatti ijoollee keessa taphannaa gisee hunda. Namni guddaa naga naga hunda gisee waggaa meeqa guutuu ati homa taphatan, homa qoosaa, homa baacoo qofa jala deemta, homa muuziqaa, homa si hargufu wayii, homa si bashannansiisu qofa jala deemta. Yoom waa barata namni akkanatti? Yoom akkanan namni waa baratee nama ta'a? Ambi boodkaastii dhageeffataa uummanni biraa. Boodkaastii daqiiqaa 30, 40, sa'a 1, sa'a 2, ka sa'a 3 dhageeffatu. Viidiyoo sa'a 3 nama miiliyoonotaan laalamu jira. Boodkaastii qopheessuun rakkateera ulamaani. Namni keenya viidiyoo sirna qabu tokko hojjetamee asmaa al-husnaa walitti dhaabdee, tafsiira walitti dhaabdee, hadiisee walitti dhaabdee namni dhageeffatu hin jiru. Homa bashannansiisu, homa hamilee nama kakaasuu qofa barbaanna waan ta'eef, kun wantoota dogongora sirreeffatuu dandeenyu qabnu keessaayi. Keessatti aqiidaan, keessatti toohinni, waan shirkiin wal qabatu, waan bid'aan wal qabatu, karan taaneen akka itti Islaamummaa keessaa baanu jira. Osoo hin beeyne, osoo hin laalle Islaamummaa keessaa akka itti luqqaanu jira. Jecha takkaan Islaamummaa keessaa baha namni. Gocha tokkoon Islaamummaa keessaa baha namni. Kan hunda ofirratti beekuu qaba. Nama kitaaba dubbisu, nama darsii hordofu, nama ulamaa jala deemu qofatu Islaamummaa ofirratti tiksuu danda'a. Kanaaf waa'ee guyyaa Jum'aa irraa qabxii kana kaasee, namni keenya barumsaa bakka kennuun dirqama. Bashannanni haa jiraatu, dhugaadha. Namni bashannana dhoogu hin jiru. Islaamummaa keessatti taphni, qoosaan, baacoon jirti. Garuu aguma sooqiddaa, aguma ashaboo keessa buufta malee umrii guutuu ashaboo hin nyaatu namni. Ashaboo umrii guutuu mimmi'aawu qofa hin nyaatu. Ashaboo aguma ashaboo keessa buufta. Qoosaan, baacoon. Waan sunuu, baacoo fi qoosaan sunuu akka Rabbiif Rasuulli Rabbii fedhanitti ta'uu qaba. Taphni jira. Waan nama kalfisiisu, taphachiisu tokko tokko hojjetuun dhoorkaa miti shari'atti. Garuu wanni sun waan diin hin faallessine, hamilee nama hin dhooyne, nama biraatirraa hin qoosne ta'uu qaba. Uumaa Rabbiitiin qoosuun, namaan baacuun, salaata Rabbiitiin baacuun, diraamaan amma salaata Rabbiitiin diraamaan dalagama. Piraankiin salaata Rabbiitiin hojjetama. Wanni hundi lafarraa dhumeeti, wanni ittiin hojjetan, wanni diraamaan hojjetan dhumee, namni yoo kitaaba dubbise bara akkaataa itti diraamaa itti barreessu. Script diraamaa fi fiilmii ittiin barreessuun beekaa bar namni. Kitaaba hin dubbifnu nuti, waan achi laallee waa ittiin balleessinu malee. Dhumeetii wanni ittiin diraamaa dalagan, prank ittiin dalagan, Afrikaa fa'a waan si ajaa'ibu diraamaa Afrikaan hojjettoom. Paastaa wal jalaa hatuu, mokoroonii distii gubaa kana keessa harka itti naqee, haxirii namaa keessaa kun achi muka mooyyee ittiin harka cabsee, diraamaa fokkattuu waan addunyaan hundi nama kolfituun uummata garaa uummata beelaa wahii nama fakkeessu. Kana diraamaa alamni kan namatti hin kolfamu. Salaata keessaa wal ari'uu. Osoo salaatu wayita ummanni sujuuda seene sujuuda keessaa ka'ee baqatee taree, ummanni inni sujuuda keessa jira siha wayita inni ol jedhee ilaalu hin jiru. Kanaan diraamaan hojjetama. Paastii fi boombaliinoo mokoroo qoqorii wal harkaa hatu, qoqorii wal darbatu, am diraama wanni ittiin hojjetan Afrikaan. Mee diraama addunyaa kana ilaala. Yeroo hunda huma buddeena garaa, huma dubartitti rarra'u, huma qoosaa tartiiba hin qabne, waan namoomaan ala nama baasu, islaamummaan ala nama, diraamaan kanaan hojjetama. Numa dhume diraamaan wanni ittiin hojjetan. Shari'aadhaan qoosama, rasuula rabbiitiin qoosama, alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf namni shari'aadhaan baacu, namni shari'aadhaan qoosu, namni rasuula rabbiitiin qoosu islaamummaa keessaa darbama. Ummata gararraa nafne jette munaafiqoonni gaafa kan rasuula rabbii jala deemte gaafa lola Tabuuk. Munaafiqoota sahaabaa 80,000tu bahe Madiinaa rasuula rabbii irraa kiiloomeetirii 700 deeman miilaan. Kiiloomeetira 700 miilaan deeman sahaabaa 80,000, kulluhum min ahli janna. Hundi isaaniitu warra jannataati. Laqad taaba Allahu ala nabiyyi wal muhaajiriina wal ansaar alladhiina ittaba'uuhu fi saa'ati al-usra. Warra san hundaa rabbi araarame jedha rabbi. Minhum Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiyaa bin Abi Sufyaantu keessa gaafa sahaabaa 80,000 Madiinarraa lola Tabuuk guyyaa 50 deeman dhaqaa gala. Ramadaana keessa gala rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Munaafiqoonni jala baatee rasuula rabbiitiin qoostee rasuula rabbiitti baaccee, wayita gaalli osoo deeman gaalli rasuula rabbii bade karaa irratti, munaafiqoonni wal geettee, warri nama foggoruun beeyta, munaafiqoota foggoraa. Amma Muhammadiin isin jettan jedhe munaafiqa jedha bara. Waan samirraa ol dhufu, samirraa dhufuu haasawaa, amma bakka gaalli isaa itti badde dhabeetiin sahabaadhaan barbaadaa jedhee rasuula rabbiitiin baacanii bara. Jennaan rasuula rabbii dubbii isaanii dhagahanii, wallaahi ani bakka gaalli itti jirtuun beeka, gaalli itti hin banne. Haada lugaama afaaniitu haadatu haada isiin ofirraa qabdutu mukatti maramee muka san harkaa bahuu dadhabdeetii achi dhaqaa fuudhaadhe rasuulli. Zima harkaa godha rasuulli, achumatti harkaa guban alayhi salaatu wassalaam. Warra akkanatti baacu sheekotii jala deemee warra garaa qofa jedhaan sheekotiin hundi namni dogongoruun jira. Sheekota keessa munaafiqni jiraachuu danda'a, sheeka keessa. Nama suuraa sheekaa uffatu. Sahabaa keessa iyyuu bar nama maqaa sahabaa uffatee munaafiqni argamee jira fakkeenyaaf. Nama 370 sahabaa keessa munaafiqoonni rabbiin dubbate, rabbiin rasuula rabbitti himee, rasuuli rabbii Hudhayfaa ibnul Yamaan bira kahan, nama 370 munaafiqoota Madiinaati. Jira suuraa sahabaa uffatee munaafiqni jira. Gantuun, kijibduun, amaanaa namaa nyaattuun, maqa nama nyaattuun, haasidduun, waanyituun jirti. Hatta sahabaa uffattee, maqaa sahabaa uffattee jechuudha. Sahabaa miti jarri. Sahabaa isaan sahabaa taati. Sahabaa ta'uu wayi lafami. Yoo nam tokko dogongore kulli walumatti haadee munaafiqa. Shari'aadhaan qoosuun, nama rabbitti amaneen qoosuun, nama yoo kaleessa badii dalagaa turee toobate kaate amma kunoo sheetittiin jedhaan isiillee foggora muxawwaatiyya akkana jechoota muxawwa kalimaata hamilee nama keessatti gacaccabsu, wantoota akkanaa kana of eeggachuu barbaachisa. Har'a karaan si banamuu danda'a, haasa'uu dandeetta, akka feetee baacuu, live seentee abbaa feetee irraan faca'uu dandeessa, intarneetni jira. Haalli si mijatee jira, dubbattaa, abbaa feeten arrabsitaa. Walaakin rabbiin walitti qaba. Sa'umlii lahu isaanumaa lakkaa'aa jira rabbi guyyaa sa'aatiin lakkaa'aa jira. Sa'aatiin lakkaa'aa gaafachi dugdi si cabe, gaafachi si dhahe, rabbi abbaan fedhe irraa si hin baasu. Ilmoo keessaan si dhufa rabbi gaaf garii. Ilmootee keessaan rabbi si dhufa. Fayyaa keessaan si dhufa rabbi, miila kee cabse yookiin coggaarraa kee fixee yookiin rabbi tiruu dhukkuba tiruu si gadhiise, HIV'n si qabee, dhibee adda addaatiin si qabee, dhibee keessaan si dhufatiin beeytu. Sirraa kafalaa jira inni bara. Ka waraane dagatullee ka waraaname hin dagatu. Ilmoo fa'a keessaan si dhufa rabbi ilmoodhaan. Ilmoo. Osoo ati hin gahin arrii sirraan facaaftu. Jaartii fa'a keessaan sii dhufa. Ta ibidda si bobeessitee sitti afuufaa bultu. Kana keessaan sii dhufa. Rizqii keessaan sii dhufa. Dalagu dalagi, garuu walitti siin qabamin fa'a sin jedha Rabbi. Laffaata, bitaa mirga deemta. Pirojektii tokko uumta, fashalta. Hojii wayii seenta, fashalta. Birrii wayii argatta, dhabda. Zeerotti. Maaliin Rabbi na cabse? Yeroo tokko tokko maa hin sochoone, akka ilmoo namaa maan taane jettee maa of hin gaafanne? Atiin nama arrabsitu, nama xiqqeessitu kun waan si nyaataa jiru hin beektu. Muhammad bin Siiriin maal jedhe? Nama wahiitiin gaaf tokko, "Hiyyeessa, ati maal qabda? Deeynii namaa, birrii namaa qofa walitti guurtee dalayda," jedhee arrabsee, "Waggaa 40 booda deeyniin namaa narra baatee deeynii saniin hidhame," jedhe. Nama wahiitiin gaaf tokko, "Ni fakkeessite," jedhee arrabse jedhe. Sababa san salaata leeylii baatii 4 salaatuu dadhabe jedhe, maasiyaan sun na dhahee jechuudha. Akkasidha Sufyaan Athawrii illee. Abdullah ibn Mas'ud waan jedhu, "Osoo nama tokko 'Yaa saree' jedhe, osoon du'in dura Rabbi saree na godhaa sodaadha," jedhe. Waan afaanii nama bahe hunda Rabbi ijaan si garsiisa, waan afaan keetii bahe. Waan afaan keetii bahe hunda Rabbi ijaan si garsiisa. Har'a intarneeta keessaan harka waliin naqee namni wal dhooguu hin danda'u. Walirraa kafalatuu hin danda'u. Garuu Rabbii takka takkaan kafalutu jira. Jahannamiin maa uumame? Ibidda jahannamatam akiraalleen fagoo sirraa jirti fakkaatti. Qabriilleen fagoo sirraa jirti fakkaatti. Homaa sitti hin fakkaatuumi, duniyaa gubbatti argita. Bakka Rabbi sii dhufuun hin beektu wallah. Rizqii keessaan sii dhufa, fayyaa keessaan sii dhufa Rabbiin. Kaballaan ilaahii bakka kanaan sii dhufa. Haleellaan Rabbi bakka kanaan sii dhufa. Rukuttaan Rabbi bakka kanaan sii dhufa. Hin beektu. Kanaaf arraba keenya haa eeggannu. Wanni hiyyummaa keessaa nu baasuu dhabe. Biyya ambaa keessa facaanee, hojii meeqa seennee, gola meeqa seennee, goda meeqa seennee, qilee fi gaara meeqa baanee, jiruu nurraa jijjiiramuu diddee, namooma keessaa bahuu dinnee, wanni gatii nurraa fuudhe, tarii gatii namarraa fuudhu kana commentiin tokkochi ati nama wahii ittiin qoostee baacee isa waraantu, umrii kee guutuu akka ati hin jijjiiramne, umrii kee guutuu akka ati nama hin taane si godhuu danda'a. Commentiin likeii wahii ati namarratti kolfitee akkana gad cuqaastu, sanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum, waan jarri balleessite, waan jarri dalayde faana isaanii hunda barreessuuf deemnadha. Rabbi guutuu isaa nu bira jira jedha galmee keenya keessa. Malaa'ikaan hin argitu hin sehin commentii kee. Rabbi hin argu hin sehin commentii kee. Likeii ati gad tuuxee bira kutta. Ha guyyaa qiyaamaa olitti hin deebitu. Likeii sanuun kaasaa jette, bakka kaasuu hin dandeenye kumaatama jira. Commentii sanuu ati kaasuu hin dandeenye kumaatama jira. Garuu wanni kaasu jira. Rabbi furmaata kaa'e. Tawbaadha. Ma'asiyaa ummata keessatti hojjetan tawbaa isiillee ummata keessa godhan. Akkuma Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam. Akkuma Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam, namni dhoksaan badii dalage dhoksee haa toobatu. Namni mul'isee badii dalage mul'isee haa toobatudha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Ulfaadha, ulfaadha. Namatu jidduudhaan na jeeqe, dhiifama. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni dhoksaan badii hojjete dhoksee haa toobatu. Ka mul'isee dalage mul'isee haa toobatu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaa achitti commentiin kennite si yaachisin. Yoo uf toobatuu barbaadde, qabrii tee qulqulleeffatuu barbaadde, duniyaa tanarraa gaafa deemtu dhiiga namaatiin, maqaa namaatiin, hamilee nama cabsitee qabri ittiin galattu, dhiiga nama dhuydee qabri ittiin galattu, amaanaa namaa nyaattee qabri ittiin galattu, maqaa namaa balleessitee qabri ittiin galattu. Qabriin sanduuqa hojiiti jedha Abaa Bakri Siddiiq. Waan ati har'a dalayde achi darbu kuufatta, account achumarra buufatta. Ibidda ta'ee afamee si eega yookiin caffee jannataa ta'ee afamee si eega jedha Abaa Bakri Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa. Kanaaf namni yoo sodaan Rabbi keessaa godaane namoomaaf nama hin dhiisu. Biyyoomaaf nama hin dhiisu. Borii ilmaan tiyyaatiif jedhee hin yaadatu. Seenan na xuraaha jedhee hin yaadatu. Namni yoo Rabbi biraa ka'e ulfina hunda biraa ka'ee jira. Kanaaf ulamaa'ni dur maal jedhan Ibnu Qayyim faati. Man wajada Allah. Man faqada. Man wajada Allah. Namni Rabbiin argate eenyuun dhabe? Maal dhabe addunyaa tana gubbaa? Namni Rabbii wal dhabe maal argate jedhan. Kanaaf nu hunda keenya Rabbiin nu haa tolchu. Bitaa mirga keenya Rabbi nu haa eegu. Cufa keessan Rabbiif jecha isin jaalladha. Naa ulfaadha galatoomaa. Gaafa duniyaa tanarraa dabarru. Gaaf duniyaa tana gadhiifnu. Dhiigni namaa nu duuka qabriin seeninii. Maqaan namaa nu duuka qabriin seeninii. Amaanaan namaa nu duuka qabriin seeninii. Nama hamilee cabsinee. Jiruu isaa bittinneessinee. Kaan sihiriidhaan dhamaafnee falfalaan. Kaan kutteedhaan dhamaafnee. Kaan amaanaa gantummaa fi munaafiqummaan dhamaafnee jiruu namaa.